akkamitti viidiyoo daawunlood yookaan viidiyoo buusan hin beekan. So kanaafuu anis isaaniidhaaf pileelistii jalatti boqonnaa 6 boqonnaa 7 barnoota tokkoon isaanii boqonnaa ramadeera. Kana malees boqonnaa isaanii ramadoo qofa osoo hin taane paartiinis keera. So kanaafuu hundi keessaa jalqaba erga viidiyoo keessa galtanii chaanelii lerni jettanii erga yuutuubii irra barreessanii achiin booda isaanii dhufaa erga isaanii dhufeen booddee viidiyoo tokko bantanii achiin booda lerni joka jettuttanii achiin booddee pileelistii keessa seentanii achiin booddee viidiyoo barbaadan boqonnaa 6 jettanii achiin booddee erga seentanii booddee oo barbaadan viidiyooti buusanii jechuudha gara isaatti sheer tolchitanii viidiyoo mar yeroo tokkotti buusuu ni dandeettu waan ta'eef guruppii qopheessine kanarratti barattoonni hundi keessan karoo oromiyaa keessa jirtan ka chaanelii Lernijuu hordoftan hundi keessan akka miseensa guruppii chaanelii Lernijuu chaalenjii kanarratti akka hirmaatan sababni isaa isan qormaata bakka fudhattan jechuun godinota Arsii Harargee jirtu Wallaggaan jirtu Jimmi jirtu kun marti keessan qormaata iddoo fudhattan irraani qormaata fakkeenya barsiisan godhatti qaboo hundi keessan kaafatanii gara guruppii Lernijuu ergitan. Kana malees barataan biraallee Arsii irraallee kaafatee gara guruppii Lernijuu. Kana malees barataan Wallaggaa irraa kaasee innis gara guruppii Lernijuu ergeen booddee noo isan kadhibe kamittuu akka isan rakkise fuunes ammoo yuutuubii irratti hojjannee isaniif gadhiisna. Kunis sa'aatiin 12 wiixataan hanga kamisaatti gaaffiin kun kan isaniif dhiyaatu yommuu ta'u innis guruppii teelegiraamii Lernijuu chaalenji kan jedhuudhaan kan qophaa'e yommuu ta'u hundi keessan chaalenjii kana keessatti akka hirmaattan kabajaan isan gaafadhaa baga gammadnee baga waliin gammannee baga gammaddan isaniin jedha. Akkam jirtan hordoftoonni fi kabajamoon chaanelii Lernijuu. Chaanelii Lernijuu kun wanta addaa isaaniidhaaf guyyaa guyyaadhaan akkuma qabataa dhufe sanis akkatti gammadame abdii guddaan qaba. Akkuma san gaaffii gaafatanu isaaniidhaaf wanta hunda dhiyeessaadha. Kana malees chaanelii Lernijuu kun chaanelii biroorraa wanta adda san taasisu tokko gaaffii hin gaafata. Gaaffii gaafateen booddee deebiillee ni qopheessa. Gaaffii inni gaafatu kun shuuriidhaa dhuguma ministiriirraa kan dhufe isaan akka jijjiiru abdii guddaan qaba. Gaaffiin kun qofa osoo waaqi guyyaa 60 yookaan ji'a 2 kan qannu kana osoo waggaa 20 osoo nu godhe silaati gaaffii hunda kan xumuru ta'a. Garuu hanga danda'amu hunda daddafaa isaniidhaaf guyyaa hunda isaa gaaffii isaniidhaaf nan lakkisa. Isan ammoo na hordofuu keessan laayikii godhuudhaan koomentii barreessuudhaan na jajjabeessuu hin dagatinaa. Isaniin tursu kallattiidhaan gara viidiyoo har'aatti haasin. Viidiyoo keenya har'aa barnoota hawaasaa kutaa 7ffaa fi kutaa 8ffaa jechuudha. Innis sababni isaa ministiriin kan dhufu kutaa 7ffaa fi kutaa 8ffaa irraanidha jechuudha. So kana waan ta'eefidha kana yaannettidha kan dhiyeessine. So gaaffii inni jalqabaa jechuudha. Sirriitti caqasaa danaa yookaan boca fuulli lafaa qabu maal jedhamaadha. Akkuma beekamu kanaan dura barattanii turtanii kutaa 8ffaatti mee wanta barattanii isaan yaadachiisa. Teessuma lafaa jechuun faca'insa qaamota irra lafaa gosoota adda addaa faca'an argaman jechuun wantoonni adda addaa qaama irra lafaatti gosoota adda addaadhaan gaafa faca'anii argaman kun teessuma lafaa jenna jechuudha. So teessuma lafaa iddoo hundatti wal fakkaatama jechuudha. Fakkeenya teessuma lafaa fakkeenyaaf Oromiyaa osoo fudhattanii Tigree, Amaaraa kunneen teessuma lafaa kun iddoo hundatti wal fakkaatamitti kan jedhamu kana. Teessuma lafaa jechuun danaa yookaan boca fuulli lafaa qabudha. Exactly. Teessuma lafaa jechuun danaa yookaan boca fuulli lafaa qabudha jechuudha. Kan jechuun fuulli lafaa kun boca akkamii qaba? Gaarreenii ni qaba, pilaatoowwanii ni qaba,
Kana malees diriiraa ta'e ni qabachuudha. Lafa diriiraa ta'e ni qaba. Tabba kataayilis ni qabachuudha. So kan ta'uu danda'a jechuudha. Sulula kataayis ni qabachuudha teessuma lafaa jechuudha. So kanaafidha teessuma lafaa danaa yookaan boca fuulli lafaa qabudha jechuudha. Kana malees sababoota humnoota keessa lafaa fi irra lafaatiin kan uumamanidha jechuudha. Sababoota humnoota teessuma lafaa kun fakkeenya pilaatoon yookaan gaarreen kunneen kan uumaman sababoota humnoota keessa lafaa fi kanneen irra lafaatiin kan uumamanidha. Humnoonni qaama irra lafaatti jijjiirama fidan keessan kanneen akka bubbee, bishaan, lolaa, cabbii, baqee sigiggaatu, dadacha'iinsa lafaa, babbaqinsa lafaa, adeemsa volkaanizimii. Kunneen hundi humnoota irra lafaa irratti jijjiirama fidan. Isaanis keessa lafaatti uumamanii yookaan irra lafaatti uumamanii jijjiirama fakkeenyaaf bubbee fi bishaan lolaa, cabbii baqee sigiggaatu kunneen kan uumamanu irra lafaa irrattidha jechuudha. Dadacha'iinsa lafaa, babbaqinsa lafaa, adeemsa volkaanizimii kunneen ammoo keessa lafaatti uumamanii irra lafaatti jijjiirama fidan jechuudha. Gaafa isaan irra lafaa jijjiirama fidan lafti kun gaara ta'uu dandeetti yookaan gargar cittee yookaan dhooqa ta'uu yookaan sulula ta'uus ni dandeetti. Sulula qixxaamaa fudhatuus ni dandeettan. Gaara Himaalayaas fudhatuu ni dandeetti. Kunneen hundi sababoota humnoota maandhaan kan uumamanidha. Keessa lafaatiin kan uumaman kanneen akka dadacha'iinsa lafaatiin gaar Himaalayaa yookaan Eeshiyaa keessatti kan argamu, Eeshiyaa keessatti kan argamu sun kan uumame yommuu ta'u, sululli qixxaamaan ammoo sababa maandhaan uumame babbaqeensa lafaatiin uumame jechuudha. Bubbee, bishaan lolaa, cabbii baqee sigiggaatu sana ammoo ni beektu. Inni ammoo bubbeen biyya haree kana iddoo biraatti ni geessa. Gaafa inni iddoo biraatti kuusaate bakka inni irraan fuudhe kun dhooqa xiqqoo qabaata jechuudha. So kanaadha. Bishaan lolaas ni beektu akka godhu biyya fuudhee bakka biraatti geessa. So kanaafuu teessumni lafaa jechuun gabaabumatti maannaa danaa yookaan boca fuulli lafaa qabudha. Fuulli lafaa boca akka gaarreenii pilaatoowwan sulula qabanneera. So kanaafuu pilaatoowwan hin ta'u, dadacha'iinsa lafaa hin ta'u, pilaatoowwan yeroo lamaadha jedhameeru rakkoo hin qabu, caan deebii waan hin taane rakkoo hin qabu, teessuma lafaa jechuudha. Kanaafuu deebiin teessuma lafaa jechuudha. Sababa humnoota keessa lafaa irra lafaa kan uumame kamidha? Sababa humnoota maaliitiin keessa lafaa fi irra lafaatiin kan isa kamitti uumamaa jechuudha. So akkuma beekamu iddoo kanatti akkuma isanii ibsee turetti kunis kan ta'uu danda'u sababoota humnoota keessa lafaa fi irra lafaatiin kan uumamu. Humnooti kunneenis kanneen akka dadacha'iinsa lafaa, babbaqinsa lafaa, bishaan bifa lolaatiidhaan kan uumame, cabbii baqee sigiggaatu, babbaqinsa lafaa kanneen enneera. So dadacha'iinsa lafaa, adeemsa volkaanizimii, bishaan lafaa yookaan bishaan lolaa kan jennu kanaadha. Kun bishaan lolaadha. Iddoo kana barreeffamudha. Dogongorameeru. So kanaafuu deebiin kennaa hundaadha jechuudha. Daadha jechuudha. Gaaffii inni sadaffaan immoo humna jechuun humna dheeraa xiqqoo yommuu barreessamudha. Dogongoramu. Humna irra lafaa teessuma lafaa jijjiiru kamidha? Humna irra lafaa ta'eeti teessuma lafaa kan jijjiirudha. Hollannaa lafaan akkuma beekamu keessa lafaatti kan uumamudha jechuudha. Hollannaa lafaan keessa lafaatti kan uumamudha. Volkaanoon innis keessa lafaatti kan uumamudha. Bishaan lolaa inni ammoo irra lafaatti akkuma jalqaba sanii ibse irra lafaatti uumama. Dadacha'iinsi lafaa innis keessa lafaatti uumama. Kun sadiin hin ta'u deebiin kennaa isa caarratti argamudha jechuudha. So bakkichi kunooti. Haaramuu geejjibamuuf kuufamu kan jedhu kan jalatti haaramuu kan jedhudha. Haaramuu kan jedhu kana fudhatuu ni dandeessu. Fakkeenyaaf haaramuu as gola saniifidha. So amma kana hin dubbisna jechuudha. Gaafa dubbisnu wantoonni fuula lafaarra jiran bubbee fi lolaa bishaanitiin iddoo turan irraan uumaman iddoo turan yookaan uumaman irraa yoo buqqaan haaramuu jedhama jechuudha. Amma kuni gabaabumatti wantoonni fuula lafaa irratti jiran jechuudha. Amma bubbee fi lolaa bishaanii maalidha? Fuula lafaa irratti kan jiranidha. Fuula lafaa irratti jijjiirama.
Harki caala haaram kan raawwatamu humnoota fuula lafaa irratti uumamanii ilaaltanii fuula lafaa irratti jijjiirama fidan kanneen lolaa bishaaniitiif bubbee raawwatamuun. Haaramni lolaa raawwatamu kun kan cimu naannoo roobni heddummatuudha. Akkuma beekamu haaramni lolaa kan baay'atu akkuma beekamu naannuma roobni itti heddummatuudha. Haaram bubbee immoo kan geggeeffamu naannoo gammoojjii ho'aatti jechuudha. Akkuma beekamu bubbeen kan geggeeffamu gammoojjii ho'aatti sabni isaa biqiltoonni waan hin jirreef bubbeen maana baay'inaanii bubbee yookaan biyya kana haaree iddoo garaagaraatti geessa jechuudha. Kana fakkaata. Deebiin keenya isa caarratti argamu bishaan lolaa kan jedhudha. Naannoo kattaan kusmaasaa itti argamutti kan uumamu isa kamidha jechuudha. Akkuma beekamu naannoo kattaan kusmaasaa itti baay'atutti kan uumamu baay'inaan daranceensa lafaati. Sababni daranceensa lafaa uumamu immoo kattaan kusmaasaa kun akka kattaalee biroo maani cimaa miti. Sababa inni cimaa hin taane fi keessi lafaa kun kattaan kusmaasaa kana akka gadi cabee yookaan wanta cabee yookaan wanta gara gadiitti fudhatu hin jiru. So kanarraan kan ka'e ol dhiiba jechuudha kattaa kusmaasaa kun. Sababni isaa kattaan kusmaasaa kun already maadha baay'ee lafa akka kaanii cimaa waan hin taaneef ol dhiibuu danda'u jechuudha. Humna ol dhiibuu ni qaba jechuudha kattaa kusmaasaa. Kattaan kusmaasaa gaafa ol dhiibame immoo maaltu uumama gaaratti uumama jechuudha. So kanaafuu maal aree deebiin keenya isa dadacha'iinsa lafaa kan jedhudha jechuudha. Dadacha'iinsa lafaa kan jedhudha. Deebiin isa baarratti argamudha jechuudha. Gaafiin shanaffaa sirni biiftuu kan uumame maal irraayedha? Sirni biiftuu kan uumame maal irraayedha? So sirni biiftuu maal irraan akka uumame hubachuudhaaf sirni biiftuu kan uumame akka yaada hiddama saayinsii ammayyaatti sochii gaazota duumessaa fi dhukkee adda addaa irraa kan akka ta'e ni ibsa jechuudha. Sirni biiftuu kunooti. Sirni biiftuu kan uumame maannaa sochii gaazota duumessaa fi dhukkee adda addaa irraa jechuudha. So kanaafuu A dhukkee, B duumessa, C gaazotadha. So kanaafuu sirni biiftuu kan uumame maal irraadha? Isaan irraan uumame jechuudha. So agara lakkoofsa jechuudha. So biiftuun eessatti argamti? Handhuura sirna biiftuu keessatti kan argamtu keessanii ishee tokkodha. Kana malees sirna biiftuu irratti orbitiin jechuudha. Orbitiin maaliif tajaajila? Pilaanetoonni akka bakka isaanii hin gadhiisne isarratti akka naanna'anii kan taasisudha. Akkuma beekamu daandii pilaanetoota irra naanna'an immoo maalidha? Orbitiidha. Pilaanetoonni meeqattu jiru? Pilaanetii sagalittu jiru. Sagal keessanii isheen dhumaa yookaan Pluutoo kan jennu sun amma baatee gara 8tti jirti. Kitaaba keessanii irra garuu sagalumaadha. So sanillee sagaliidhaan fudhadhaa. So pilaanetoonni sagal keessanii inni jalqabaa Merkuriidha. Inni lammaffaa Merkur. Inni lammaffaan Venus. Inni sadaffaa Lafa. Inni afuraffaa Mars. Inni shanaffaa Jupiter. Inni jahaffaa Saturn. Inni torbaffaa Uranus. Inni saddeetaffaa Neptune. Inni sagalaffaa Pluto. So PVLMGS Saturn achiin booddee Uranus achiin booddee Neptune achiin booddee Pluto jechuudha. So pilaanetoota kanneenittu jiru jechuudha. So kana malees qaamni sirna biiftuu keessa jiran isaan kanneen qofaa miti. Kanneen akka saatalaayitoota, komeetota, meteoroidoota, asteroidoota kan jennu hin jiru. Amma kunneenis amma fakkeenya saatalaayitiin kun gaafa pilaanetotaatti naannottu kanneen akka asteroidoota, komeetota, meteoroidoota kan jennu immoo qaama sirnichaa keessatti qaama achi keessatti jechuudha biiftuurra naanna'an isaan immoo akka pilaanetiitti qaama sirnichaa keessa biiftuurra naanna'an. Akka qaama sirnichaa keessatti biiftuurra naanna'an jechuudha. Saatalaayitiin ammoo pilaanetoota irra maangooti naannofti jechuudha. Fakkeenyaaf lafti saatalaayitii meeqa qaba? Tokko qaba. Innis saatalaayitii jechuun gabaabumatti wanti beekuu qabdu wanta biraan jiru ji'aadha.
fakkeenya ji'a lafti baastu yoo ilaaltan meeqadha tokko dhabe so kanaadha jechuudha. So kana wal qabatee wanta kanneen hunda bartaniitti dheessanii gaaffiin inni jaafaan immoo sirni biiftuun erga uumamee waggoota meeqa lakkoofsee jiraadha. Waggoota biiliyoona meeqa lakkoofsee jiraadha. Iddoo kan xiqqoo dogongora qaba. Waggoota biiliyoona meeqa lakkoofsee jira jedhachuu gaaffiin. So A waggaa biiliyoona 4.6, B waggaa biiliyoona 4.7, C waggaa biiliyoona 5.7, 5.7, B 5.6 jechuudha. So waggoota biiliyoona meeqa lakkoofseera 4.6 lakkoofsee jechuudha. Deebiin isa kanaadha jechuudha. Isa A irratti argamudha jechuudha. Biiftuun handhuura sirna biiftuu keessatti argamti. Sirni biiftuu erga uumameen waggoota biiliyoona 4.6dha jechuudha. Meeshaan pilaanetii fi urjii gargar baasuuf fayyadu maal jedhamedha? Akkuma beekamu yaada jalqabaa isanii ibsaa kan duratti jiru ibsame asirra ibsine aanaa mutti baasiru nama biraatu gaaffii kana isaniidha baasiru. So akkuma beekamu biiftuun jechuudha handhuura sirna biiftuu keessanii ishee guddoo kan taate fi persentii meeqa kan taate 99.8 jechuudha. Amma biiftuun kun orgaan jirre osoo hin jiraanne jechuudha lubbu qabeeyyiin maan ta'uu hin danda'u jiraachuu hin danda'u jechuudha. Jiraachuu carraa jiraachuu isaanii duwwaadha jechuudha. Samaaf ibsaa biiftuun ho'a waan kennituudhaaf lubbu qabeeyyii jiraatan. Osoo biiftuun hin jiraanne silaate lubbu qabeeyyiis jiraachuu hin danda'u. Sababni isaa lafti waan qorrituufidha jechuudha. So kana malees biiftuun iddoo jalqabaarraa jechuudha. Labsamiidhaan kaatee lafa gahuudhaaf daqiiqaa meeqatti fudhata? Daqiiqaa 8 itti fudhata jechuudha. Fageenya lafa biiftuu gidduu jiru meeqadha? Miiliyoona 150dha jechuudha. Miiliyoona 150 fageenya lafaa fi biiftuu gidduutti kan jirudha jechuudha. Kana malees biiftuutti aanuudhaan urjiin sadarkaa lammaffaa lafatti dhiyaattee argamtu maal jedhamti? Alfaa Saanchar kan jedhamtudha jechuudha. So kana malees biiftuun qaama gara keessa isheetiin baay'ee ho'itu yommuu taatu qaama gara keessa isheetiin ho'a amma 13,000 digirii seelshees kan maddisiistudha jechuudha. Qaama gara keessa isheetidha jechuudha. Qaama gara alaa isheetiin ammoo ho'a hamma digirii seelshees 6,000 kan nuu kennitudha jechuudha. So amma kanneen qabatanii jirtan kanneen hunda isaniif sirriitti galaara jedhee abdii guddaa nan qabachuudha. So amma gara gaaffii kennatti. Amma fakkeenya meeshaan pilaanetii fi urjiilee gargar baasuuf nu fayyadu maal jedhama? Teleskooppii jedhama jechuudha. Amma ani maal jedha? Teleskooppii jedha. Baan impisintarii jedhama. Caan sentrifugaal jedhama. Daan baadha. So kanaafuu deebiin kenna isa teleskooppii jedha. Pilaanetii fi urjii gargar baasnee beeku meeshaa teleskooppii jedhamu fayyadamnaa jedha. So sirni biiftuu keessatti pilaanetiin daandii kamiirratti naanna'u? Isanitti meera duratti daandii kamirra naanna'u deera daandii isa orbitii jedhamu kanarratti naanna'u jechuudha. Sentrifuugaalee fi sentripeetaalii maalidha jettane? Sentrifuugaalee humna isa faallaa yommuu ta'u sentrifuugaalee humna gara sentripeetaalii ammoo humna gara daayirektii jechuudha. Humnoonni kunneen wal dhiibbaa pilaanetota gidduutti kan jirudha jechuudha. So fakkeenyaaf gaafa biiftuun humna gara alaa isheedhaa fi gara keessa isheetiin biiftuu kana gara ofiitti harkifte jechuudha. Amma sentripeetaal kan jedhu humna gara keessaa isheedhaan harkisuudhaan sentrifuugaal kan jedhamu immoo humna faallaa isaa jechuudha gara alaatiidhaan kan harkisuudha. So gaafa wal harkisan gaafa humnoonni kunneen lama walqixa waan ta'aniif waan wal madaalaniidhaaf bakkaan pilaanetoonni akkaan sochoon taasisu. Mee gaaffii tokko isaan gaafadha. Namoonni lama humna walqixa qaban. Namoonni kun lamaan humna walqixa waan qabanuuf nama tokko harka qabanis namoonni lamaan kunneen nama tokko jechuudha. Asiidhaa harka qabani. Tokkis asiin harkis. Kunis asii harkis. Kunneen lama humna walqixa waan qabanuudhaaf namichi kun maalidha? Bakkaan hin socho'u jechuudha.
So akkasuma biiftus pilaanetii humna harkisa ishee qabduudhaan gara ofiitti humna sentrifuugaalee fi sentripiitalee maangooti gara ofiitti maangooti harkifte jechuudha. Gaafa harkiftu humni kunneen lamaan walqixa waan ta'an humna wal madaala waan ta'aniif akka pilaanetiin kun bakka isheedhaan akka hin sochoone orbitii ishee qofa qabattee akka deemtu taasisa jechuudha. Sirriitti sanii galaadhaa abdii guddaan qaba jechuudha. Akkuma beekamu daandii orbitii kan jedhu jalqaba isa ilaala. Fi inni sagalaffaan immoo akkuma beekamu maal jedhaa pilaanetiin saatalaaytii hin qabne isa kamidha jechuudha. Akkuma beekamu pilaanetoonni saatalaaytii hin qabne Merkurii fi Veenus qofaadha jechuudha. Saatalaaytii kan kan isaan kanneen lama qofti saatalaaytii hin qaban yookaan ji'a hin qaban jechuudha. Kana malees saatalaaytii hedduu qabaachuudhaan kan beekamtu pilaanetii ishee Saatarnii jedhamtu kun saatalaaytii hedduu qabaachuudhaan beekamti. Kana malees lafti ammoo pilaanetii saatalaaytii xiqqoo yookaan tokko qofa qabdu jedhamuudhaan kan beekamtu lafaadha jechuudha. So kanaafuu iddoo kana ammoo mee dubbisa wayii xiqqoo dubbisna. Merkurii Veenus malee pilaanetoonni hafan saatalaaytii mataa ofii qaban jechuudha. Saatarniin pilaanetii saatalaaytii baay'ee qabaachuun beekamtu akkuma saniin jedhama. Lafti saatalaaytii tokko qofa qabdi. Odeeffannoo dabalataa argachuudhaaf waa'ee pilaanetii gabateera kan jiru jechuudha. Sirriitti dubbisa mataatti qabachuudhaaf yaala qormaata irratti isanii fi dhufuu danda'ee isanii jedhee isan gorsuu barbaada. So kanaafi pilaanetiin saatalaaytii hin qabne maan inni Merkurii fi Veenus inniira. So A Merkur, B Saatarnii, C Jupiter, D Pluto. Kanaafuu Merkuriidha jechuudha. Deebiin isa A irratti argamudha jechuudha. Akkuma beekamu pilaanetiin saatalaaytii baay'ee qabdu. Isheen jalqaba Saatarnii taanee Jupiteeritti qabdi. Kanaafuu deebiin keenya isa B irratti argamudha jechuudha. Barnoonni keenyadhaa kana fakkaata. Viidiyoon kan biraa kan isaaniif hojjetamu jiraate kamiyyuu gara koomentiidhaan gaaffii na gaafachuu ni dandeessu. Ana ammoo obboleessa keessa waan ta'eef ariifadhee gaaffii keessan kamiyyuu gara koomentiidhaan isanii deebise guddaa isaan gammachiisa. Hanga xumuraatti waan na hordoftaniif guddaa galatoomaa isan jaaladha.